barbaadii qabadhu jaalallee siif ta'uu gariin namaatillee niriyaasiin ta'uu jaalalaaf ibmeetti wahibsin naanna'u fedhii isaatii dabnaan jibbeetti kan wahuu dhibeessi kun namus mana kan keen ga'uu akka waas hin beekneetti kan inni ta'u kanaafuu qoradhu yomma inni ga'u rabbiif si jaalannaan waa sirraa naa ja'u waa sirraa barbaade yoo sirraa dhabeehu haali isaa sanuma olin dukkanaa'u kana qiraaf ta'u isa jaalalleeni yaa rabbi nu kabidini yaa obboleeyyan koo si maaluma taane obboleeyyan keenyaan argaa wal dadhabne rabbiif wal jaalanne jararraa maan taane nima obboleessa maaliif hin jaalanne wahuma isaaniitiif maaliif isaan jibbine mee maaliif jibbina yoo kadhanne dhabnes jaalannus jibbinus rabbiti isaa kenne rabbuma kadhatu wayya jibbuu dhiifne nuhiifis nu kennaa yoo isa kadhanne rabbiif wal jaalanne haagallu milkiini yaa rabbi wal nu kabidiini mana hunda keessaa masiidi caalaa daani daganne malee caalaa ta'uu saadaa keessumattuu isin warri baadiyyaadha manni rabbii onee maaftaa qullaadha silaa kan jaartanii keessa solaatuudha ramee rabbii jedhaati masiida jaaladha solaata zakkaraa du'aallee godhadha gaaddis arshiidha milkaa huufee naanii yaa rabbi duukaa bidiini barbaadii qabadhu jaalallee siif ta'uu gariin.